Soofiidha. Jara keenna maluma kiyya qofa naa barreessaa jedhatti rabbiidhaati. Namni na gaafate Muhammad. Namni na gaafatan akkuma haa ta'u. Shari'aan silaa dhiiraaf lama hayyame, sadii hayyame, afur hayyame malee intala takkaa fi dhiira lama hin hayyamne. Osoo har'a intala takkaa fi dhiira lama hayyamee aniif maammiin silaa homaa waliigaltee irra hin geenne silaa. Garuu amma dhoorka akka shari'aatti. Dhiiratu lama fuudha malee intalti lama fuudhuu lama heerumuu hin taatu. Waa Nama lama dhaammadha ree jechuun. Haydari. Waa dhaammadha ree. Eh? Waa dhaammadha. Dhaammadhu. Murtee yoo sitti ulfaatee jedhe rakkoo hin qabu. Alhamdulillaahi garaan haadha Oromoo arjaadha. Shamara akka Soofii miliyoonota lafa nu guuree jira alhamdulillah ajaa'iba kanatti jechuudha sii galee. Ani Soofii sii dhiisaayyuu. Ati kun garuu muciyoo Akkas hin kana godhu. Hin Akkas hin godhu sodaatin kaa hin maamila. sodaatin hin sodaatin kaa hin geeffanne attifra. Yoo sii dhiisee jedhe mucaa naa qabdaa? Ee kana qofa. Waalaikum salaam Kaalid. Amma akka naa goonu maamme. Ati hiriyyaa kiyya qaalle hin beeyta. Jecha waanan ta'e nan beeka. Anaaf jecha waan ati taate nan beeka. Osoo ana dura fuute nan nan gammada. Osoo maammee ana dura fuudhee baay'ee baay'ee baay'een gammada dhugaa dubbachuudhaaf qoosaan qoosaadha. Amma waan goonu atillee Soofii jaallatte anillee jaalladhe walii galle nama shakkisiisu haallummaa ati amma gubbaa jirtu ijjummaan ati nu ilaalaa jirtu jechoonni ati fayyadamaa jirtu jecha fiqiriidhaan laaqameedha alhamdulillaahi rabbil aalamiin kana rabbii asiin nu gaheyyuu alhamdulillaahi amma Soofiini Siyaasaa sirnaa dubbataa jira miti Soofii fikirii keessan. eh? Fikirii maalii qabani sirnumaan dubbataa jira. Ija keessallee ilaalaa jiru lafa ilaalaa jira. Sirma san jedhaa bara sanuma amma Soofiin yookaan ixaanuu qabii yookaan ofumaa gara tokkotti dabii bakka keessaa waliin wanna jenna ati filadhu anaaf maammee keessaa nu lachuu wal qixa si jaallanna keessaa tokko filadhu homaa rakkoon hin jiru. Awaa takka jedhu. Soofii naa filadhu. Walaloo ammoo normaaluma haasaa ammoo walaloo akkamii haasu. Waa takka jedhoota. Jedhe ayyee. Jechuun bifa walalooti immoo. Nama tokko yoo nama tokko yoo jaalatte hin fidin miidiyaarraa yoo dhugaan jaalatte dhaqii keessan dubbisi. Maa kolfitaree eessa dhiiroo laal maammi ati qalbii hamiilee namatti hin cabsin. Indee dhugamaa maarree. Hayyee uffadhu si caqasuu jira jedhe. Soofii Nama sirrarra tokko jira yoo osi. nama tokko yoo jaalatte hin fidin miidiyaarraa dhaqii keessan dubbisini dhaqii keessan dubbisi of hin cuf- ofitti hin cufin karraa. Abeet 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 Maarraa abeet. dhugama nama tokko yoo jibbite nama tokko yoo jaalatte hin fidin miidiyaarraa dhaqii keessan dubbisi ofitti hin ofitti hin cufin karraa. Ee Jaalalli jaalalli miidiyaan dhufe miidiyaa marratti dhuma. Maqaa kee of hin balleessin faayidaa siif hin qabu homaa. Ofitti cufte karra kaa miidiyaa irratti dubbattee ani miidiyaa irratti nama tokko otoo waan fedhe ta'e ani intala arsiiti garaa odoo hin taane gurra eeggadha. Arsiin gurra eeggatti. Abbaan mana jira gurri ala jira. Ibsi naa kennaafi. An gurra abbaa kiyyaa eegaa waan ta'eef asirratti nama tokkoon isin jaaladhan jedhuun. Ibsi naa kennaafi. ee, walaloollee nuu jettee dubbii kee jabeessitee anaaf Haydariin keessaa eenyu qalbii kee butee gaafiin gaafiin hin deebi'u deebii sirrii nuu laadhu yookaan jidduu keenya lamaanii dafii nurraa fagaadhu. Amma kaa kunoo amma kaa cinqamuun Amma amma kaa mafedha suudii ati zamana fakkaatu. maal jetta? Atis gaxxami. Atis gaxxami yoo dandeesse Ani moo jedhe. Anillee moo Ee gaxxametis. wallaahi kijibuu haraama ana ammoo kan jiru harama kan na gaafatte illee ammuma takka malee akkam na takka goota malee takka malee lama takka malee lama dubbattuu hin beeknu gonkumaa jedhii yaaki ofirraa. Takka malee lama hin beeknu gonkumaa. Walalollee barreessuu tasuma hin beeku. Kan keessa kiyyaa ani hin dubbadhu rabbumti haa beeku. Waan tokko walii agallu laale Haydar. Waan tokko walii agallu. Amma yeroo baay'ee shamaran keenya miidiyaa irra jirtu kana hedduun keenya dhufneetti kolfinatti taphanna yeroo keenyatti dabarfanna. Galaa jira miti. Ijoolleen kun bareedumni isaanii akka har'aati. Kan waggaa darbe hedduu namoonni jala deemanu barana ammoo miidhaginni sii hirratee yookaan bifti dhaloonni ammaa kun jala shubbisu kun hirratee gabayaan sii kun babbadee waggaa kana ammoo maybe osoo hin heerumne yookaan osoo bultii hin godhanne marumayyuu jechuudha beektee gabayaan ala bahuu deemti. Kun akka hin taanee fi nutiin kun shamaran kana osoo jala jalaa warruma miidiyaa irra baatee mul'attu kana osoo suuta jennee bunnee bunnee manatti qabanne silaa shamarri keenya miidiyaa irratti baay'attee live irratti baay'isa yeroo kana jennu soofii miidiyaa irra baatee nama rakkistu hangas mara maashaa Allah yoo baate jechootuma gaggaarii fayyadamti baay'isawwee ergaadhuma dabarsuudhaaf jecha kana fayyadamaa jira akkasitti naa hubadhaa. Fakkeenyaaf dhalaan keenya yeroo shape kana fiddee minniq minniqettu waa biraa barbaaddeetii miti bar. Come habibi come to me jechaa jirti bar. Akkuma warri Dubaayii kun habibi come to Dubaay jedhanu habibi come to me jedhaa jirti. Ati callistee achirratti wow maashaa Allah maashaa Allah jettee commentiidhaa fi like itti baay'isuu dhiiftee karaa keessaa dhattee anta tazawwujana jettaan. Anta bitazawwujana inti yuridana. Yoo akkana jennee jennee shamarri kun miidiyaa irratti hin baay'attu. Maammaduun immoo hangas mara waan balleessu. Shamara beektee fitnatul fitna wanti jedhamu jechuudha. Wa fitnatul fitna wa calamatil fitna wa bint maa fi rajul. Wallah hada kalaam saxiix. Kanaafuu jechuudha osoo shamara keenya kana mata mataan qabnee jennee jechuudha. Share osoo godhannee fufudhannee walirraa fufudhannee jennee share yeroo jennu immoo jaartii waliin share gochuu miti. Fuunee mana manatti gallee jechuu barbaade dhuunfaa dhuunfaadhaan jechuudha. Hin xiqqaatti jechuu barbaadeeti. Maal jettati kanarratti? Akkana yaadni yaada filatamaa, yaada jaallatamaa, yaada dansa. Akkan haa goonu. Amma Qoy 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 Ahmad maal barreessa rabbi fooyi? Altaqdiim altaqdi altaqnii sa'ati qawlii qaala rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam. Isa qofa naa gale. Dubbista haasa'u wallaalte malee dubbista ta'a. Wallaahi billahi quraanan karaa bannaa tattabna tuffata hidariin hindi. Namichi kun fayyaa hin qabu. Amma akkas haa goonu yaadichi yaada jihaada jechuun lubbuu ofii irraa jihaada eegaluudha waan ta'eef waan jenne kana nullee akkuma sila kaleessaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana yeroo dubbatu lima taquluuna maa laa tafaaluun jedha. Kanaafuu waan amma jenne kana nama ajajuu qofa osoo hin taane ofii kennaa amma maammee fi aniif maammeen nama saddeetiin deemuu dandeenya har'uma. Har'uma nama saddeetaan deemuu dandeenya. Nama saddeeta karaarraa galchuu dandeenya manatti gara manaatti. Kara manaa galchine nama saddeeta bilisa baafnee bilisa ba'uu dandeenya. Duulli nama afur afur nama lamaan nama saddeet karaarraa galchuu Eenyurraa jalqabee? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Sammacha baasii sabboontu sammaha iftaa sammaa inzil. Duniyaa sodaati. Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Viidiyoos bani kaa sabboontu. Allah maayichi. Yeroo seentanu Abboo viidiyoo bana. Siifan inni fidi Ustaz Ahmad inni fidi. Amar sa'aatii kanan seenu dhaggeeffadha. Laala amma waan tokko wanti jennu warra sheekotiitiin warra ustaazotiitiin abshiraa nu hangas mara daangaan cabsinuuti. Alhamdulillah. Shabaaba adaba qabu. Wasat Eeyyee, nutti hin qaammattanu abshiraa. Suutuma jenneeti taphni keenyas qoosaan keenyas daangaa. Asirra garuu yoo taa'uu baatanii deemtanii raftan fa'i gaariidha. Yoo immoo dhokattanii teessanii ilaaltanis gaariidha. Maafi mushkila. Okay. Maal jedhe? Bareedduu Oromoo maaliin jedhe? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo banadhu. Sorry. Maana akkini tamaame lakki diraamas hojjechuu yoon hin baadhe waanuma jechamu isin jettan kun akkas na godhinna. Habiibti galaana jidduu si dhiise. Rifeensi kee immoo baay'ee dheerata, maashaa Allah. Inillee keetii. والله انت نزلت هات لازم هذا صورة بنط.